bu'aaf jedhee hojjetu otoo hin ta'in yeroo hunda guyyaan gaafa baree kaasee amma gaafa lubbuun isaa dabartuutti nama Oromoof quuqamu, nama sabaaf quuqamu, nama gootummaa qabu, nama lafee qabu, nama amanamaa akkasiiti Kabir Hussein. Oromoof jedhee qabeenya isaatti dhabee jira. Ani ragaadha nan beeka. Oromoof jedhee humna isaa tokko satiin halkanii guyyaa gootummaadhaan nama waa baay'ee waa guddaa dalageeru, nama guddaa, nama cimaa akkasiiti. Maatii isaa qofa otoo hin ta'in, gosa isaa qofa otoo hin ta'in, har'a Kabir Husseiniin Oromoon nama jabaa dhabde. Haa ta'u garuu dhaloonni har'aa Kabir Hussein irraa waa baay'ee baran. Kabir Hussein qabeenya guddaa ta'uu qabu guyyaa tokko isaa bashannanu argeen beekuan, isaa boqotu argeen beekuan, yeroo hunda etuu dhaaruu, etuu gubatu, etuu fiiguu. Isin warra mootummaadha jedhee nu sodaatee hin beeku, kanan godhiinaa, kana hojjedhaa jedhee nama ija jabinaan namatti dubbatu, nama sirreessu Kabir Hussein. Kanaaf dhugumaan nama dhalatee nyaatee du'e miti Kabir Hussein. Maatii isaaf, gosa isaaf, saba Oromoodhaaf waa guddaa hojjete nama du'e, nama boqote.